Hojii keessan maashaallah bar waan nama ajaa'ibu kitaaba isin barattan kunuu raga lakkoofsa hin qabu. Kanaafin isinin jedha, kanaafin anis isaaniin jedhe, kanaafin jedheen anis warra shakkii qabu fayyaa hin qabu, kanaafin jedheen anis warri shakkii qabu fayyaa hin qabu. Bilaashitti har'a hin geenye gammachuun keessan baga diin barachuun fudhattan sartifikeeta keessan ragaa eebbifamtoota huruufaa eegali kitaabban akka buluugaa tajriidaa fi riyaadaa wajjin bara qiidaaleen hin qabu hanga. Congratulation, ammaas irra deebi'ee gammachuun teessan baga. Congratulation, ammaas irra deebi'ee gammachuun teessan baga. Baga ee baga, baga ee baga. Allahu Akbar. Warra quraana kattaman bar sanuu marraa lamaa sadii markazoota imootiif jalqaba bar warra tafsiiraa qabdii waan harka irraa dubbadha obboleeyyan keetiif gammadi maashaallah irraa jedha warri gubbaatiif ka jalaa hundi rabbi olma fuudhuu malee isaan gadi hin deebisin gadi, rabbi olma fuudhuu malee isaan hin deebisin gadi. Amiin. Isinis baga gammaddan yaa ustaaza koo Sheek Musaa. Barattoota waliin lafaatee hirriiba malee dafqa buusaa akkaataa jireenya ilma namaa leenjii kabajaaf naamusaa rabbii tokkichummaa isaatiin shirkii malee gabbaramuusaa hifadhe osoo hin jedhin waliin turte laachaa fi borumsaa eebba marsaa sadaffaa geesse mabruuk yaa Sheek Musaa, eebba marsaa sadaffaa geesse mabruuk yaa Sheek Musaa. Bar gammachuun har'aa ilmaan caalaa kan abbaa irraa toluu baabaa isaaniiti gammadaan kan gammachuu of wallaalu ijoollee qaqqaceeltuu hoggaa harkate ta ilmi sirraa dhaalu bar gammachuu dhugaati santaan baabaan hundi kajeelu. Congratulation yaa baabaa, rabbi isiniif haa dabalu. Congratulation yaa baabaa, rabbi isiniif haa dabalu. Baabaa hoggaan jedhu bar ustaazaniin baanaa isiniif haa galu warri diin nu barsiisuuf jedhee aarsaa dhugaa kafaluu baabaa maleedhaan dhabe bar maqaa isaaniin malu. Silaahuu bar nuti dandeenye jazaa ustaazaniin kafalluu jazaa isaanii rabbi haa godhu warra boru firdoosiin galu, jazaa isaanii rabbi haa godhu warra boru firdoosiin galu. Bar ustaazan keenya qaqqaalii leenca ijji isaanii kuulaa urjiiwwan faaya duniyaadhaa warra rabbiin iftiinse fuulaa anaa miti kan faarse maaf hinaaf warri sammuun qullaa khayrukum man ta'allama qur'aan wa 'allamahu kan je'e rasuula. Kanaafan isaan faarfadha warra diiniif jecha behe duula, kanaafan isaan faarfadha warra diiniif jecha behe duula. Ustaazan keenya qaqqaalii yaa barsiisota daandii rasuulaa diin nu barsiisuuf dhaamaatanii jazaan keessan nurra tuula sababa keessaniin baane silaa dukkana keessa bullaa rabbi isin hin godhin warra laffaatii isaarraa galu qullaa umrii dheertuu wajjin jira umrii dheertuu wajjin jiruu gammachuu keessa nuuf bula rabbi isin haa qubsiifatu aakiraadhattis ollaa rasuulaa, rabbi isin haa qubsiifatu aakiraadhattis ollaa rasuulaa. Ustaazan keenya hunduu rabbi isin haa gammachiisu akkuma diin isin badhaase shittoo caalaa isin haa urgeessu umrii isin dheeressee rahmaan waliin nu haa dhiisu. Yeroon na dhorke malee ani bar silaa hin gabaabsu kanaaf irraa hin bu'aa dhiifama waan isin mufachiisu nagayaan naaf tura kan gubbaatiif warri jala ciciisu gammachuu kana caalaan rahmaan waliin nu haa deebisu, gammachuu kana caaluun rahmaan waliin nu haa deebisu. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salaamu alaikum wa rahmatullahi sinnaarra haa jiraatu nageenyi ilaahii wa barakaatuhuun itti dabaladha kanatti aansi immoo gammachuun ibsadha. Bismillaahi jedheen maqaa rabbii kaasa alhamdulillaahi faaruunis kan isaa maqaa rabbii kaasuun sheyxaana ni aarsa aarsuu qofaa miti namarraa fageessa. Waan dubbatanii fi waan dalagan keessaa maqaa rabbii kaasuun namaaf bara keessa nagaaf rahmatas nabii irratti buusa. Akkam nagaa jirtuu cufti obbolaa koo baga jiraattanii baga fayyaa taatanii hamma har'aa geessanii irruma deebi'uun baga dhageessanii. Sagantaan keenya har'aa kan asitti wal geenyeef akka ifa ta'u warra hin dhageenyeef jedha obbolaa keenyaa gammachuudhaaf wal geenye du'aa jaraaf goonee nasihaa waliif dhaamna kaayyoon keenya nu guddaan beekaa isa kana. Baarakallahu lakumaa wa baarik aleykumaa wa jama'a baynakumaa fil khayr isiniin jenna gammanneerraa gammadaa qaqqaaliiwwan kan keenya. Ijaarumsa gaarii kan Rabbiin jaallatu isii qunnamuudhaaf kan hogguu dhamaatu halkan ta'us guyyaa hirriba kee dhabdee osoo ishee yaadduu teessumatti mugdee karaa Rabbiin fedhuun bultii kee ijaartee bareedduu mucattii Naziiraa argattee dhuunfaa kee godhatte. Atis kaamiloo koo situ fuudhee dhufe bareedduu intalaa amala qabeettii kan beektu jaalalaa tartiiba tarbiyaa Islaamaatiin kan guddatte ganamaan kanumaaf gammanne hundi ilmaan namaa. Mucattii bareedduu sanyii warra cimaa waa'ee ishee dubbata irra hedduun namaa waggaa dheeraa booda har'a kee godhattee gammachuu hawwii kee siif guutte. Gammachuuf kolfa kee seequu kee daawwachaa mabruuk siin jenna kaa mirqaanaan taphachaa. Oduu hin dhaga'inaa walumaan jiraadhaa, fuula guuruu dhiisaa kokkolfaa taphadhaa. Mee du'aa hin godha aamin jedhaa na jalaa, barakaa haa kaa'u bultii keessan keessaa, harka wal qabadhaa mana Islaamaa hundeessaa. Afaan tokko ta'aa harka wal qabadhaa, bakka yaaddan gahaa ilmoo biyyaaf taatu kan diiniif dhaabbattu, ilmoo qaqqajeeltuu kan Qur'aanaan deemtu, kan diiniin murteessitu, kan hawaasa qindeessitu, baay'isaa nuuf dahaa bakka yaaddan gahaa. Wal dhabdee xiqqeessaa namni akka hin seenne bultii keessan keessaa harka itti naqee walii isin balleessa, nama kamuu taanaan baasaa bultii keessaa. Bultiin wasaasaadhaa wal wajjin baatama, bakka garii yoo laaltu walitti laaqama, dubbiin sin fokkuudha irraa of eeggadhaa, bultiin wasaasaadhaa wal wajjin baaddadhaa, waliin horaa arrii adii filadhaa. Atis yaa obboleessaa dhaamsa koo dhageessaa, namni tokko tokko rakkoo mana isaa hiriyyaaf odeessa. Hiriyyichi isaa rakkoo sana boobbessa, qabbaneessuu dhiisee dubbicha ho'isee, hidhaa jidduu jaraa daranuu fursiisee, isa qalbii laafus guggubee kakaasee, gara jaalalaan ture kunoo walitti kaase. Egaa yaa qaalii koo akka hin taane akkasii iccitii mana kee eeggadhu jabeessi. Hiriyyaa kees filadhuu qoradhuu qabadhuu, waa'ee mana keetii itti himii qusadhuu, dubbii garii fa'ii iccitiin qabadhu. Atis yaa uktii koo kan har'a heerumte, qophummaan kee darbee kunoo lama taatee, akka gaafa duraa hin deemin ol kaatee, dubbiis ta'ee hojii mariidhaan taasisi, wal wajjin haasoftee yoo mariidhaan fixxe, cinaa bultii keetii akkasiin tikfatte. Namni zamana ammaa haasawa jaallata, waan isa hin galchiin dirqiidhaan qorata, iccitii jireenyaa odeessuu jaallata, nama Rabbiin sodaatutu maalayaan eeggata. Haasofni baay'eedha, hojiin ni xiqqaata, tolchii of eeggadhu, dubbiin ni ulfaata. Ilaamee durbitti warra isaa jaalladhu, akkuma barattetti haati isaa kan keeti, haati kee kan isaa, abbaan kee abbaa isaa kan isaa immoo keeti. Har'arraa herreeggadhu manguddoo afuriiti, akkasiin kaddamadhu khayriisiif qabaniiti. Gaa'ila keessanii baay'iseen gammade wal fuchuu keessanii, waliif isin dhiisu mootichi hundarraa, ilmaan gaggaarillee argadhaa walirraa. Waliin eebbifamaa harree waliin filadhaa, addaan isin hin baasin umurii naaf dheeradhaa. Baay'ee babbareeddu mushurroonni lachuu, gaa'illi keessan haa ta'u kan milkiif gammachuu, jireenya badhaadhaa wajjin hin jiraachuu, baganaaf gammadde hiriyyaa koo ganamaa, kan deebi'ee hin dhufne guyyaan kun adduma. Naziiraa argattee intala nama gaarii, kan ishee ilaallan qabbaneessu aarii, adaba guutuudhaan kan maatiin guddise, intala gaariidha haadhatu eebbise. Gurbaannis gaariidha ana ragaan isaa, kan aarii balleessu ilaallaan ija isaa, isin hin argini ijjamtuuf hamattuu, isinirraa jaamtee ija ishee qabattu. Jedhee tan dhaabbadha sagantaa koo hadhaa, hundumti keessanuu nagaan naaf jiraadhaa. Xumuree, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dura buufadhee maqaa Rabbii jabaa.